Umar ibn Khaxxaab takka areeda naan areeda guddaa qaba Nabi Muhammad ka garanaa garana guutu. Fageenyaa Nabi Muhammadiin duuyda isaanii yoo laaltu, yoo sagalee isaanii dhagahaan jiraanne akka isaan haasahaa jiran waan ati bartuun maali? Areeda kana sochaadha Rasuula Rabbi. Fageenya irraa argita. Areeda guddina irraa jechuudha Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Areeda guutuu qaban. Arrii hedduun baafne, arrii 18 20 jala jette sahaabaan, arrii illee lakkoofti sahaabaan bar rifeensaa fi mataa isaanii keessa. Areeda san keessa imimmaan gad naqa Nabi Muhammad. Thumma sajad, sujuuda bu'anii, fabakaa hattaa balla tharaa. Riwaayaa garii keessa waan jette Aishaan, areeda isaanirraa gadi imimmaan areeda isaanii keessaa gadi dhangala'u kana itillee gogaa isaan irra salaatan, imimmaan as keessaa harca'u itillee kaw kaw godhu siree gubbaa ciisee dhagaa jette kaasirra gadi harca'u. Salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Cal'isaniituma bohan Rasuulli Rabbi, wayita bohan sagalee ol fuudhanii hin bohan. Garaa isaanii kanatu akka waan okkotee ibidda gubbaa jirtu xiixxu. Garaan isaanii akkasitti xiixa jedhe Abdullah ibn Shakhir. Sami'tu bi udhunayya jedhe, gaaf tokko Nabi Muhammadiin garaa isaanii dhagahe jedhe, ala dhaabbadhe. Garaan isaanii kun ni iyya jedhe Rasuula Rabbi. Garatu iyya Nabi Muhammadi wayita bohan sallallahu alayhi wasallam. Osoo akkasi boohan biyyee irra salaataa jiranillee imimmaan isaanii jiise jette. Osoo akkasi salaatan lafti bari'u kaatee Bilaal ibnu Rabaah dhufe. Bilaal ibnu Rabaah hin beeytaniimi? Bilaal ibnu Rabaah dhufe. Adaana hayyama gaafatuuf Rasuula Rabbi. Boohicha Nabi Muhammad dhagahee, wa anta yaa Rasuula Allah, atillee moo yaa ergamaa Rabbii maa bootte jennaan. Yaa Bilaal, وكيف لا أبكي وقد أنزلت علي آية البارحة، halkan edanaa kana aayaan takka narra buute jedhe Nabi Muhammad. Aayaa saayintistoonni ajaa'iban. Qorattoonni hawaa ajaa'iban haga har'aatti. Waylun liman qara'ahaa walam yatadabbar fiihaa. Waa salphate, waa honga'e namni aayaa san qara'ee osoo hin xiinxalline. Iccitii isii keessa jiru, beekumsa isii keessa jiru, dhaamsaa fi dhama isii keessa jiru hin baafne, aayaa san qara'ee bira kute salphate jedhe Nabi Muhammad. Inna fi khalqi samaawaati wal ard. Inna fi khalqi samaawaati wal ard. Inna sanuu bi harfi tawkiid, dubbii jajjabeessee eegale, inna fi khalqi samaawaati wal ard. Uumaa samaawaataa fi ardii tana keessa, jijjiirama halkaniif guyyaa wal keessa deemu keessa, qilleensa Rabbi asii achi wal keessa hafarsu keessa, la aayaatiin li'ulil albaab, warra mataan isaanii waa yaaduu danda'u, mataan isaanii bilchinaa fi beekumsa gurguddaa qabuuf raajii ajaa'ibaatu keessa jira Rabbi. Asirraa ka'e sammuu saayintistoota.